Alhamdulillahi wahdah. Wassalaatu wassalamu ala man laa nabiyya ba'dah. Ahibbati fillah. Salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nama dila kana nyaataa hanga kana bismillah waa tartu harrumaa jee. Zaadhaa dhumte inshallah. Haasofni silaa dheeraadha. Bismillah yoo tartee sarruma inshallah. Hayyee, waa'ee gorsaa sheekni keenya jechuudha, Sheekh Iliyaas. Wallaahi waa hedduu fixe. Waa hedduu sagantaan tunis bu'aa isin jijjiirama biyyarra fidu jirtus waa hedduu ibsee waa hedduu nu hime. Jazaa isaa Rabbi jannataan Rabbi haa kafaluuf. Ani immoo inshallah silaa wanni inni dubbadhu waa hedduudha, garuu wama takkaan dubbachuu barbaade. Takkittiin an dubbadhu nama Qur'aanaa tokkoon ibsuu barbaade. Namni Qur'aanaa maali waan jiru, waan irraa barannu, seenaa nama tokkoo bichaa ibseetiin isinirraa gabaabsa inshallah. Daqiiqaa waa xiqqoo keessatti, daqiiqaa takkaa lama keessatti. Nama jirtanii mi? Allahu akbar. Namni inni ani haasa'us Hamzaa ibnu Habiba Zayyaad janiin. Warri Qur'aanaa ni beekan, warranii fi Qur'aana Rabbi jechuudha. Qur'aana Rabbi riwaayaan akkasuma sanada gugalchitu maqaa isaa faa warra nii fi tuqamu warra beekamaadha jechuudha. Aalima beekamaa, qurraa beekamaadha. Inni kuni maal jee? Imaamu Zahabiyyi waa'ee isaa hoggaanii fi odeessu kitaaba isaa keessatti, Hamzaa jechuun namanii fi guyyatti Qur'aana 30 guyyatti qaree buusu jee. Ka Qur'aanni kun, jechi kun xiqqaan tokko wal hin dhoyne irraa. Harfiin takka ka irraan jallanne, namni niin ana arke akka Hamzaatitti nama qaru takkaa addunyaa irratti arkee hin beeku jee. Dhagoo jirtanii mi? Duba insha Allah aalimni kuni mee maal ture? Gaaf tokko barataan isaa itti ol seene jee. Ibnu Jawziin hogguunii fi dubbatu kitaaba isaa Sifatu Safwaa keessatti hogguunii fi dubbatu, Ibnu Jawziin guyyaa tokko Hamzaatu boo'u jiru, barataan isaa itti ol seenu lafatti adda isaa tana lafatti rigeeti lafaan akkana dha'ee boo'e. Yaa Hamza, yaa imaam, maal taate mee jeen. Ra'aytul baariya fil manaam, eda manaamatti waa arkee jeen. Faka'annamaa qiyaamat qad qaamat, akka nama waan qiyaamaan dhaabbatteetti niin arke jee. Hogguu kana mana tokko arke jee. Mana san hogguun ol seenuu deemu lallabbii takka dhage. Yaa nama Qur'aana qara'ee dhugaan itti dalage, ha qomasaa keessa qabate, ha kalaama Rabbii kana sinqii taasifate, ka itti dalage ol seeni an jecha yoo dhageetiin firraa an dhugaan itti dalaguu kiyyaa fi dhugaan itti dalaguu dhabuun kiyya na shakkisiisteetiin itti gara ifirraa garagalee jee. Hogguun garagalee, yaa Hamza, yaa Hamza, as deebi'i naan je'eni jee. Labbeeyka yaa daa'iya Allah, laa qul labbeeyka Allahumma labbeeyk. Yaa Hamza, as deebi'i jennaan, yaa lallabbii Rabbiirraa taate, yaa lallabbii ergaa Rabbiirraa taate, labbeeyk siifiin awwaadha jennaan, lakki akkas hin jeeni, labbeeyka Allahumma labbeeyka jee jeen. Subhaanallah. Hogguu kana olin seene jee. Hogguun ol seene ummata akkana Qur'aana qara'uu jiruuttiin ol seene jee. Sagaleen Qur'aanaa ta akkaan toltu tanaatu qara'amu jira jee. Hoggaa kana ol beeynaan jan jee minbararra. Minbara kana akkaan ifa jee, nuuraan tolfamee jira minbarri. Minbara kanarra osoon an deemu jiru, irqa, ol deem, waqra, qara'i. Eessaan qara'a jennaan, iqra suuratul an'aam, suuratul an'aam qara'i jeen. Osoon ifin qara'uuti, hattaa balagtu, hogguun suuraa an'aam keessa aayata 60ffaa gahe, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih aayata jedhu kana hogguun gahe, alastu alqaahira fawqa cibaadih, qultu balaa yaa rabbi. Aayata kanarra hogguun gahe gaafii na gaafate. Gabroottan kiyya irratti ol hin taane jabeenyaan, humnaan, waa hundaan? Yaa Rabbii kiyya, ahaa, kanaan jechu jiru, kana dubbisu jiru eddoonuu Rabbii jechuun hogguus naa galte je. Allahu akbar. Hogguu kana niin qaree jee, suuraa An'aam guututtiin qaree fixe je. Iqra, qaree ammaas naan jee. Suuratul Aaraafiin as eegale jee. Osoon suuratul Aaraaf hogguun qare'ee qaree qaree boodarra fixe sajadaa jira. Akkasii warri haffazigaanii beekaa. Sajadaa jira, xumura irratti sujuudaafin gejjee jee. Laa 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 laa. Hasbuka maa mada. Wanni ati addunyaa irratti sujuudde siif gaarraan tana. Siif gaati, ol jee inaan jaan jee. Subhaanallah. Hogguu kana gun ol jee. Yaa Hamza, eessa qaraate Qur'aana kana jennaan, alaa Suleymaan A'mash. Ni beekan warri Qur'aana qara'u, Ahmad jechuun warranii fi sananni itti galu irraa tokko. Isa irratti hin qara'e jedhe. Waman qara'a Suleymaan. Suleymaan kun, Ahmash jechuun kun, eenyu irra qara'e jennaan, Abaa Abdurrahmaan As-Sulamii isarra qara'e jeen. Wa sadaqa Abu Abdurrahmaan. Waman qara'a Abaa Abdurrahmaan ibnu ammi Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Ilma adeera ergamaa Rabbiitirra qare, eenyunni? Ali ibn Abi Xaalib. Waman qara'a Ali. Ali Aliyyoo eenyurra qara'e jeen. Aliyyi Rasuula Rabbiitirratti alayhi salaatu wassalaam qara'e jeen. Wa sadaqa Rasuul jeen sallallahu alayhi wasallam. Dhugaa dubbate jeen ergamaan Rabbii. Ergamaan Rabbii too alayhi salaatu wassalaam eenyurra qara'e jeen Rabbiin? Jibriilirra qara'e jeen. Hoggaa kana ammaasoo Jibriiloo eenyurraa qara'ee jeen. Fakift, niin sodaadhe je, niin qaanfadhe je, atirraa jechuun natti ulfaatte je, caliin jee. Qul yaa Hamza anta, atirraa inaan jee. Niin qaanfadhe jee dubbuma tanaa dubbachuu. Tar lammada na deebise jee. Akkamittiin Rabbii kiyya, Rabbi dura dhaabbadhe ati jaaniin natti ulfaatteetiin cal je'ee fuula keessa laalee jee. Hoggaa kana sadaffaa hogguu na deebiseen, anta yaa Rabbi jeen jee. Hogguu kana, udnu minni yaa Hamza, mee natti as dhiyaadhu tar takka yaa Hamzaa jeen. Hoggaa Hamzaan itti as dhiyaate, harka isaa shariifaa sanii akkana na tuqee jee. Wallaahi la ukrimanna. Anniin kabaja nin guddisa jee. Akkaan nama Qur'aanaa guddisutti namaan guddisu hin qabu jee. يقول النبي صلوات ربي وسلامه عليه: أهل القرآن أهل الله وخاصة. أهل القرآن أهل ربي سبحانه وتعالى. Namaan akka nama Qur'aanaatitti an kabaju inuma addunyaa tanarra hin jiru jeen. Namni Qur'aan siifi ka akka keetii qare'e, kasi dura dabree fi kasi booda dhufullee, wallaahi anniin kabaje jeen, nin jaaladha jeen, namaan hanga isaanii jaaladhu hin qabu jeen. Tanaafuu inshaa Allah kalaama Rabbii qara'uun, ati afataluumuunanii sana zigaaltaa jeen barataa isaatiin. Ani dachii tanarratti if dha'ee, dachii tanaan taa'ee, akkana dachii tana fuula kiyya rigee booyuu kana tana na zigaaltaa jeen. Arra tana jirtu tanaa miti bar jeen. Tanaan manaamatti arkee duba qissaa tana Dr. Ayman aalima beekamaa kaammaatillee odeesse. Saniin duba qissaan tun hedduu na dhageemte, darajaan nama Qur'aanaa tanaa jechuun naa ibse. Seenaa tana keessatti waan Qur'aanni ta'e, kalaamni Rabbii ta'e siif galti jechuu barbaadeeti. Namuutu kalaama Rabbiitiif guyyarraa daqiiqaa takka illee taatu haa kenninuufi jeetiin. Silaa wanni inni dubbadhu hedduudha, za'aan naan geessu. Obboleeyyan kiyya jaalatamoo, hanganuma naa guddifadhaa jechaa, Rabbi warra Qur'aanaa Rabbi nu haa taa'isu. Aboo, warra Qur'aanaa Rabbi nu haa taa'isu. Yaa Rahmaanii kiyya nu taa'isu. Warra nii fi Qur'aanaan bareede Rabbi nu haa taa'isu. Kalaamni Rabbii ol nama fuudha, warra nii fi Qur'aanaan ol ka'e Rabbi nu haa taa'isu. Aboo, warra Qur'aanaan sadarkaan isaanii ol kaate Rabbi nu haa taa'isu. Warra nii fi maqaamni isaanii bareeda Rabbi nu haa taa'isu. Aboo, bareedaan Rabbi isinii haa bareedu. Takkallee Rabbi nu haa ta'u. Rabbi nurraa haa qeebalu. Yoon haqa qunname Rabbi moltee irraa, yoo kan hin dongortaate nafsi wa mina shaytaan. Salaamullaahi alaikum.